namni dhukkubni kun qabe dawaa fudhatuun qoftiin isan fayyadu. Nyaata waan nyaachuu isa barbaachisa qumarree fuseemitti waan irraa gowwomuu isa barbaachisa jechuudha. Amma yoo dawaa fudhatee amma namni dhukkuba san qabee aanan loonii hedduu dhukkuba san ni fida jechuudha. Aanan loonii irraa fagaatuu qaba. Waan zeeta qabaa irraa eeggatu qaba. Foon loonii nyaachuu qabu. Waan akka qurxummii kanallee eeggatuu qaba. Waan sababa isaatiin balgamnee eddamu jechuudha. Asli dhukkubni kun balgamarraa hidda tiruudhaan gad argamaa jira. Waan kanarraa yoonii fi kan ifi eegu taate ammaaf fakkeenyaaf waan akka killee lukkuu kana fa'aa nyaachuu qabu dhukkubni sun qabe. Ammaas raafuu kuduraa biraan nyaataa. Raafuu amma gaa akka nuti loqota keenyaatti huuloo jennu isiisan nyaachuu qabu jechuudha. Isiin sun dhukkuba san shammatti. Waan akkanarraa yoo kan ifi eegu taate ni fayyada. Ni fayyadu namni ni qabe. Waan kana nyaachuun fuuldura waan kana agartee akka namatti hin dhufilleef wanti dhiibbaa namarraa ni gootu jechuudha. Sheekada Bawaasir wanni jaamu kun Bawaasir jechuun kun akka agartee qorannoo teessaniitti fakkeenyaaf amma gizee dhukkuba Bawaasir dhukkuboota adda addaa gizee dawaa kan jedhan waggaa agarru wartee dhiyeenya kanallee bara 2015 keessan si'a dooktorittii takka Nairobi. Hospital mo'o isa keessa hojjetu gartee tasoo jedhutee gaaffii deebii hojii gootan harkeen hin jira. Isaanillee waan irra galee jiran namni dawaa fudhatu tokko garaa itti baasuun bareeda akka ta'e dawaa san dura. Mee gartee dhukkuba baasillee gizee fudhatan fi dhukkuboota adda addaa dawaa garaa itti baasan jira. Ani nuti amma dawaa isaa dhukkuba nama san garaa qulqulleessita. Garaan isaa kun waggaa qulqullaa'ee abbuma fedhehuu sadarkaa. Iddee isaa saniin laatee dawaa kennamaa fi garaan qulqulleeffama jechuudha. Egaa garaan isaa kun qulqulleeffamu booda dawaa san fudhatee akkasitti fayyee jechuudha. Dawaa dura garaa baasuu kana qabaa garaan isaa fudhata. Bawaasira jechuun afaan Oromootti immoo hormamuu jenna. Waan bakka sagaraan baatuu fi bakka reefu jenne san irratti argamu. Bakka jiidha namni qabutti dhukkuba argamu jechuudha. Duuba warreen bawaasira qaban hafitti hin beekne wanti namni hundi irra guddaa bawaasira qabaachuu fi qabaachuu dhabuu hafitti hin beekne jira. Alaamaan reefu jettisan mee gartee duuba kan warreen fitti hin beekne nuti illee gartee namni jiru kun fitti wallaalu ni malla. Mee gartee alaamaa sana yoo tarra takka irra deebitoo jira. Alaamaan isa kanaa hedduudha. Amma namni dhukkuba san qabu fedhinnaa nyaataa hedduun qabu. Nyaata ni fedhaa yoo fedhe nyaachuu hin danda'u jechuudha. Gaabirra dhufee hedduu nyaachee bakka hin gaafatu. Gosa hedduu qaba. Tokko duwida kanallee ni hubuusa. Duwidallee ni hubuusa. Garaa ni goggoosa. Dhuufuu itti guddisa jechuudha. Dhuufuudhaa itti guddata. Bakka sagaraan bahu sanitti mallattoodhaa jira. Hoggaa sagaraa bahu waan gabbahuu jira. Inni sunuu bifa lama tokko dhiiga qaba. Kana malee nawaasiirra jaanii jira. Wanni hedduudha. Innummaan kun nawaasiirra kun lama. Amma waan nawaasiirra irra hin jiru. Wooma bakka sagaraan bahu kanarratti argamu. Innis alaama bawaasiirraa qaba. Wooma takka. Wanni ichirratti dhuftu kun waliin hidhaa qaba jechuudha. Wanni kun hundinuu afaan Oromootti deebiin hormammuu jaanii. Hormammuu waan achirratti bahaa jechuudha. Wanni kun dawaa yoo argatee dawaan isaatiin salphaadhaatti fayyaa. Ammoo eegumsa guddaa fedhaa nyaataanii fi eegumsa fedhaa dawaa fudhatu dhukkubni kun namarratti argamu akkasuma gara ogeessa nama dhibbee kana beekumatti deemanii dawaa isaa gaafatanii fudhatudha. Amrii ogeessi namaa kennu sun gorsa ogeessisii kenna san fudhattee gorsa itti yoo dalayte gabaabduudhaan fayyada. Ammoo hedduu bishaan dhuguu barbaachisaa nyaataa gahaa nyaachuu nyaata qaamni isaa irraa. Akkuma kana ittisu hedduu nyaachuu barbaachisaa kumaarree fuseenyeetti fuduraa mayirii haramni gurraachi kun wanni gurraachi kun hedduu dhukkuba kana dhukkuba cufaafuu ni gargaara hedduu dhukkuba kana gargaara jechuudha. Furuutaas akka dhamma paappayyaa fa'aa hedduu nyaachuu fe'isa. Garaa kana jiisaa hedduu gargaara jechuudha. Duuba hordoftoota sagantaa keenyaa qopheessitoota Burhaan Miidiyaan akkasuma ogeessa dawaa aadaa Sheekh Mahmad Muusaa wajjin turtii goonerraa akka duuba gammaddan abdii guddaa qabna.
شيخ رامسي مش ورطة قرطة دي مي وردتو تخي نياب قبض ماجي واي خرا ركوبة خناتي ايه واي خرا ركوبة خناتي واي خرا ركوبة خناتي نمني ركوب نخوني رطة ارقامي أكما ريف إسنين جيتي نمني يو بفا ركوبة خنا خم پر رطة ارقوداتي وقيسنا نو إساتي جيرو ركوب نخون ركوبة مادا ركوبة تيسومان غرط تراتي يو تا ياما ركوب نخوني fulati suma bakata sagaram ba ruharati argam yu argam yu ture gara kansa le kuma saratana jani gufla garati surati bida amadu bartotas nafa sala ke sitti argam yu gadami sitti argama gadami si khana rad kunu khuyuan ana mu bate kara gadami sati fulati sinis dawarati subabdi yu gadami si khay sitti argam yu kunu khuntau gara saratana khana kansa duhan gofla gadami sati argam takka gofla ti sumat argam kana ji tana mu duku ba hana qabe dadaf dadti gara duku no dadti fayu malai sabar ba du acci asite mo khudura fi mudra khana nyacho gutisu goko kine gara fira e mu jazakallahu khairan doktor sheikh nyo gay safaya duba za gabab dutna wa mitiro gobto hisigone asitin urgamte saganta dana hordofto ta khenyaf sudan dubal su hedef galata gudda segalaton fachi warbana duba obulayen khenya kaste halle garte duba sheikhat argamu den deselle garte tarkejo dese full dresim bijisna sanaf khara addada khaitte garte dawa khnargacho dese full drawan eddu walin sagante fenne isif du fajirra obsanu gada sinjirra isrin janna amma duba saganta waye garte dukuba bawasira fi khan qadub banzellega tumurre jira saganta bira ful dura garte duba kuta sadafara namma kabne sidduba garte sidiano naga nu jirada isidinna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.